Namoota hedduutu natti bilbilee, "Aboo sheekh, joollee siitu nutti bobbaase," namni hedduu naan jaa, "Siitu joollee sheekotitti bobbaase, joolleen asirraa lallabdu hundi darasaateetii," ja'anii nama hedduu na bilbilee akkas naan jee. Amma garam deemti gaa? Nama namallee dhageenyaan nama tokko qofan dhagayanii, yoo dhugaa Rabbii feete, nama tokko qofan dhagaye, nama tokko isaa waa dubbatu dhagaye. Amma yeroo naa himamu namni baay'eedha. Namni kun hundi darasaa shee Amiini, Amiintu darasaa tana namatti ergee namni ju'u. Yeroon amma isinitti haasa'u kana dura obboleessi kiyya naa bilbilee tokko kana naan jeetu. Amma garam deemaa jirti dubbiin? Wanni nuti moromnuu fi wanni nuti inkaarru bakka lamatti adda nu qooduu deemti, bakka saditti qooddille. Amma dura waan irratti wal dhabuu hin qabne irratti, kitaaba tokko ka Islaama tuqu ka barreeffame irratti tuuta lama taane nuti. Guyyaan guyyaa sanirra ilaa har'aa rifadhu hin jiru beek. Akka waan tuuti takka ta kitaaba san raggaasiftu, tuuti takka ta kitaaba san moromtuu taanee, ilaa aduu har'aa hijaan sun namoota jidduu odoon dhufin hin dhumin ilaa har'aa deemaa jirti. Gara qabatee namu odoo oofillee waliin hin jiin. Waa garii mooratti uf galchinee bakka uuddi itti tumamtu, bakka jiboonni itti wala'u godhuun gaarii mi ganda ufii. Jiboonni yoo wala'e haraashiin raarumatti baatee hawal'aatu malee, wala'iinsi mooraa namarratti wala'an mooraa tee diiga, dachii tee balleeysa, rakkoo sitti fida bakka irratti wala'an san jechuun. Maaliif uuda Islaamaa gizee hunda ta rakkoo godhuu barbaachisaadhaa miti. Kanaafuu ulamaa'onni Itoophiyaa jiru waan diinal Ibraahiimii ja'amu deeggara jechutti yoo fudhattan, dogoggora daangaa hin qabne ta'uu beekaa duuba. Akkasi beekaa duuba. Waltajjiin qophooyte waltajjii majliisni Islaamaa qopheesse osoo hin ta'in, waltajjii darajaa Itoophiyaatti qophooyte, akkuma qaama tokkotti majliisni qoodarraa fudhate yaamamee jechuudha. Haganuma dhugaan jirtu duuba. Wal gaafii dhabe malee dubartiin boosayan qabduu jedhan. Walin gaafatin malee dubartiin uumatti boosayan qabdu jedhan. Wal gaafata dhabni gizee garii nama dogoggorsa duuba. Abbaa fi ilmoo gama gama laalchisa duuba. Abbaa fi ilmoo gama gama laalchisa. Mooraa mooraa nama godha. Afaan afaan nama godha. Bakka bakka nama godha. Kanaaf mooraa takkatti haa deebinu. Wanni qabnu wama takka walitti qabna. Waan moromnus wama takka wajji moromna. Waan shari'aan raggaasiftes walumaan itti hojjenna. Waan moromuu barbaachisus afaan tokko taanee moromna. Akki amma deemamaa jiru xiqqishoo wal afaan nama deebisuu sodaadha. Akka nama tokkotti ani odoo wanni kuni fagaatee qaamni sadaffaa tokko hin dhufne, ammas qaamni sadaffaa tokko odoo hin dhufne, dhaggeeffadhu qaceellotti, waan an siin jiru kana qaceelloo dhaggeeffadhu, qaamni sadaffaa tokko dhufee ammas jidduu seenee, tuuta lamaan jidduu seenee, qaamni sadaffaa dhufee dubbiin tun osoo hin banne, hanga amma jirtu kanarra hin banne, warri amma dura waan kanarraa haasoytanii jirtanilleen uf duba deebi'a. Kunis ka amma deebisaa wayiitiif qophaawaa jirtanilleen achuma dhaaba. Dhaabaa ta gabbaatee unu geessi. Deebisaa amma an kennaa jiru kanaa ol ka birolleen barbaadina. Anuma kana manguddoo godhaa. Anuma kana akka jaarsaa godhaa. Asumarratti haa dhaabbannu isiniin jaa. Jechoota akka maleetii fi suuraa namaa, suuraa nama ittiin guddaa biyya Itoophiyaa keessa jiru, akka Islaamatti suuraa Shee Hajjii faa irra maxxansitanii namni waa dhiheessitan, suuraa waan san ammuma daqii kanarraa kaasaa. Namni fikraadha moroma moo nama moroma ogoo waa moromu? Mee naa himaa mee, fikraa yoo fikraa wahii takka dhufte namni fikraa san moroma moo nama moroma? Wayi majlisni abbaa fikraa kanaati? Maqaa namaa dha'uu maaltu fide? Mee hogguma waa inkaaran maqaa namaa kaasuu kana maaltu fide maqaa namaa? Namni badii takka moroma moo nama moroma namni dura? Badii argamte san irratti xiyyeeffatee namni badii san maa hin ibsin ummataaf? Maa isii dirreen baasin? Maqaa namaa maaltu kaasuu fide maqaa namaa? Garam namni maqaa isaa maxxansinu kun? Akkam isiniif fakkaata oggo laaltan? Nama tokko haa isarraa deebisu hin qabu namtichi kun. Garam oofaa jirtan dubbii? Gizee hunda dubbii hawaasa keenyaa wal afaan dhaabbatuu kanan jibbaan. Gizee hunda akka hawaasatti illee akkuma birootti illee jechuudha. Hawaasni wal afaan dhaabbatee wal nyaatuun hiikaan qabu. Waan suuta haasawamu furamu qilleensa irratti baasuu maaltu fide? Qaamni waan kanaan komatamu eega jiraate, majlisni Islaamaa yoo komatame, majlisa Islaamaa ummataatu filatee as kaa'e, majlisni taa'i kun yoo dogoggora badii fide, yoo dogoggora fide, kallattiidhaan maan dubbifne majlisa kana? Kallattiin maaltu dubbisuu nama dhoorke? Wanni qilleensa irratti waa wal'aanamu eessa dhageessan? Qilleensa irratti waa ni wal'aanamaa? Amantii Islaamaa qaba moo aadaa hawaasa keenyaa qaba? Namni dubbii qilleensa irra wal'aanaa? Dubbiin magaalaa gabbaate jechuun wal'aanamte jechuudha. Maali, akkamiin yaaddan, akkamiin laaltan? Dubbiin ani isinitti haasawaa jiru kana akka abbatti ilaalaa. Ija abbatti ilaalaa. Akka nama tokko ati munkara tokko inkaartee, ani immoo dhufee dhaabbadhu waan kana siin je'e, akkasii yoo fudhatte hanga dur daranillee dogoggortaa beeke ammallee. Wanni moromamu akka itti moromamu qaba. Akka itti moromamu san yoo dhabde, atumtu deebitee nama moromamu taata ammas duuba. Akkaataadhaan didaa jira. Akkaataa itti wanni kun ibsamaa jiru, akki itti wanni kun kennamaa jiru, akki immoo deemaa jiru, waan san balaaleffatu qofa osoo hin tahin, sababaa waan saniitiin ajandaa kanarraa baanee hawaasni keenya, darasootaa fi sheekonni, muftiin Itoophiyaa wal afaan dhaabbatuutu dhufa. Gaafa sana immoo wanni achirraa dhalatu waan bareedaadhaa miti duuba. Waan bareedaadhaa miti. Ani قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. Ani waan isinitti haasawaa jiru kana gallaalaa hubadhaa jechuudha barbaada. Ammumarraa sagaleen tiyya waggaa isin bira geesse, namni waan kanaaf afaan mimmi'eeffataa jirtanis achuma dhaabaa. Rabbiin baga afaanii humaa sin baasinii, afaan keetiin dayma nyaadhu, achumatti irraa atillee naa dhaabbadhu. Namni duruu immoo dubbiin afaanii isin baate, duruu waan jettanillee jettan, ummata keeysaniif jecha waan jettan kanarraa as deebi'aa. Achuma dhaabaa, odoo waan tokko itti hin daballe, deeggarsa tokkollee odoo itti hin finne dhaabaa, gara majlisa wajji wal mari'adhaa koottaadha. Katabaa, barreessaa, bilbilaa. Maaltu isin dhoorke? Maaliif akka inni ta'e, haqiiqumti waan bakka kana deemetu maali jechuu qacellotti keessa hubadhaa. Akkasiin ummata keenyarraa wal'aannee akka rakkoon amantii ummata keenyan dhaqqabne godhuu dandeenya. Akkanaani godhuu dandeenya. Yoo haqiiqatti wanni nuti deemnuuf fikraa san moromuu taate, karaan ittiin moroman ulamaa'ota Itoophiyaa, muftii Itoophiyaa wajjiin wal tahanii, ulamaa'ota Itoophiyaa wajjiin barattoonni Islaamaa maaliif barate qoy? Maaliif baratte? Maaliif barate? Barattoonni Islaamaa maaliif barate qoy? Hanqinni yoo adeemsa abbaa ufii keessa jiraate, itti siqee kabajaawwan san sirreessuu hin qabu? Maaliif baratamaa waree yoo akkanan taane maaliif baratamaa? Maaliif dubbii akka dubbii abbaan qabnee maaliif taasifama hoo? Maaliif dubbii akka dubbii abbaan qabnee taasifama? Ani akka itti beeku, barataan Islaamaa tokko, namni Islaamaaf waa barate, rakkoo ummata ofii wal'aanuudhaaf gama sheekota isaa siqee, yoo rakkoon argamtellee maali wanni kun je'ee isaanii wajji tahee rakkoo san wal'aanuuf karaan namalleen kana, aadan namalleen kana, aadan Rabbilleen tana duuba. Barataan Islaamaa tokko akkanumatti waa'ee ummata fi fuudhee qilleensa irratti baasee, eenyutu qilleensa irratti waa wal'aana? Eenyutu qilleensa irratti waa wal'aanaan siin jee? Maaliif dubbii namaa hiyyeeytii gootan? Maaliif dubbii Islaamaa hiyyeeytii gootan? Haa xiqqaatu haa guddatu ulamaa'ota qaba. Doktor Jeeylaaniin ka hoogganamu, Shee Hajjiin ka hoogganamu, ulamaa'ii qaba wanni kuni. Maaliif mariin goone hoo? Maaltu marii nu dhoorke? Yoo mari'attanii afaan dhabdan, Mee misaaliif mari'attanii afaan dhabdan, yoo waa isinirra moromame, yoo waa isin harka didan, haya gaas booda nun komatina, nuti baanee lallabnee ufirraa baafnaa. Maaliif akkanan ta'in? ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون بأنفسهم خيرا. Maaliif waan tokko hoggaa dhagee namni haruma hamtuu qofatti maa hubata? Maaltu waan kana fidee? Maaltu bakka kana je'ame? Maaltu deemaa ture? Sababaan waan kanaa maali? Ejjannoon ulamaa'ii islaamaa hoo waan kanarratti maali? Sagalee isaaniin dhageenye, maaltu niyyaan isaanii maali? Adeemsi isaanii maali? Maaliif sagalee isaanii dhabne? Wama fedhe irrattu maaliif akkana waliin gaafanne? Hoo haalli itti wal gaafatan nama dhibaa. Amma yoo telefoona dhabde, abbaa fedhe email isaatti waa katabuuf danda'e. Karaan itti waa wal gaafannee wal'aannu hedduudha. Numaa'u amma afaan lama godhuudhaaf haasonni keessan warruma majliisa keessa jiru afaan lama godhuu deema. Ani waan isinii himu, ijoolleen tuni ijoollee amiinii jedhanii dhugaa. Anaatu biyya alaa tanas deemaa nama wajjin wal qunnamaan isinillee hin kaaduu beeki. Waa abbaa yeroo rakkoo nama kaadulleemi yoo ilmaan kiyyallee naan jedhan, namni da'awaa dhaggeeffatu hundi, namni barataa islaamaa ta'e hundi anaaf ilmaanii beeki. Ilmaanii anaaf hin kaadulleedha kana. Laakiin ilmoon hoggaa dogoggortee, dogoggora san sirreessuun ammoo dirqama kiyya jechuudha. Akka itti fudhannu akkana. Akkasitti naa hubadhaa. Waan kana yoo ta'e, uf duba deebi'aa dhaggeeffadhaa. Waa'ee amma irratti lolan kana, waan amma dura bu'ee ani irraa haasawe dhaggeeffadhaa deemaa baabaa kiyya. Namni odeeffannoo waan kanaan qabne, sheekha islaamaa tahee, namni sheekha islaamaa tahee odeeffannoo waan kanaan qabne yoo jiraate nama muraasa malee, namni odeeffannoo waan kanaan qabnes hin jiru. Akka rakkoon tuni ummata isaa mudattullee namni fedhu hin jiru. Aqiidaa ummataa tiisuudhaaf ammoo ulamaa'iin wareegama meeqa kafalaa ture, ganallee kafalaa jira. Akkanatti haa wal hubannu. Tuuti takka ta moromtu, takka ta moromamtu, takka ta himattu, takka ta himatamtu, takka ta komattu, takka ta komatamtu, akkanatti yoo deemame bareedaan ta'u duuba. Wannummaan nuti sodaannu sunu bakka argatti akkanatti duuba. Nu hundinuu waliin taanee waan komatamuu barbaachisu komannee, waliin taanee waan simatuu barbaachisu simannee, waliin taanee waan falmatuu barbaachisu falmannee, waan moromuu barbaachisu moromnee, waliin akkasitti wal qabannee deemuudha barbaachisa. Haalli amma mul'atu kun xiqqishoo sos rakkoo wahii fuula durallee wanni isarraa dhalattu bareedduu taatee natti mul'anne. Tanaafin ani sagalee tiyya jidduu tanaan as bahee, odoo wanni tun baddee akka malee hin taane, sagalee tiyya kaayuudhaaf dirqame. Ijoollee tiyya waan haasa'uu barbaachisu walii bilbillee waliin gatteenyee haasa'uu dandeenya. Yoo waa wal agarree carraa wal arguutis Rabbi nuu mijjeessee, bakkuma isin jirtan hundattuu waliin gatteenyee haasa'uu dandeenya. Ummata ufiifuu rakkoo jiru kana rakkoo ittiin uumina. Tajzii'ul mujazza akkana jedhaniini, waanuma duraanuu qoodame deebi'anii keessa deebi'anii qooduu, qiixxaa kismidaal jedhanii, kismidaal kana hoggaa muranii nama wal ga'uu dide, isuma kanaa'u keessa deebi'anii muran ammas. Ammas galee tajziizul mujazza'i jarri juusan gartee wama duraanuu cirame ciriinsatti deebisuu, nama ufiifuu rakkoo mataa ufii qabu tabirootti uumuu. Mee amma hawaasni keenya kamtu diin al-Ibraahimii beeka? Mee hawaasni kun amma maal godhaa jirra? Hogga waa goonu maal godhaa jirra? Mee qajeellotti ilaala. Hawaasa kami? Mee hawaasa kamtu amma waan kana fudhatas? Kamtu beekawu ammas? Fikiraa takka yoggaa moromnu, fikiraa haa moromnu, namoota osoo hin ta'in jechuudha. Fikiraa moromuun karaa nagayaatiin hawaasa fi barsiisanii walis siqanii, waan amma argame kanarralleedha yoo mufannoo qabaate, namni wal haasawee mufannoo san sirreessee, yoo dogoggorri jiraatillee dogoggora san sirreessee, gama waliin tahee waan tokko sirreessutti deemuu barbaachisa. Ammoo afaan afaan ta'uun uummatallee hin fayyadu, diinillee hin fayyadu. Wanni inni fayyadu yoo jiraate aduwwii biroof fayyada. Akkasitti beekaa duuba. Odumaa agarruu nama birootiif guuza bahu, tuuta birootiif guuza bahu, jarri ufiifuu walitti ka'ee wal nyaatuu eegalee waan ja'an uumuun xiqqishoo bareedaan fakkaatu. Ilmaan kiyya, akka abbaa tokkotti isinitti haasawaa jira. Yeroo garii ilmoon abbarrallee waa beekuun ni mala. Gizee immoo abbaan namatti haasa'u beekumsa ofii san qabataniitii miikaa haasawan. Abbaan sitti haasa'u kun abbaa keeti, nama haga ta'ellee ta'u ilaalcha hawaasummaa si dura argee qabu ta'uun mala. Ati immoo ilmiin guddaa ta'utu mala. Ilmiin guddaadha. Ilmiin teessan na gammachiifti. Kan nama tokkotti baratuu keessanillee na gammachiisa. Onnee qabaatuun, hamaasaa diiniif qabaatullee tokkollee sanillee ani isin kolaasuun barbaadu. Ammoo akkitti waa moromnu, akkitti waa dura dhaabbannu, ilaa fi ilaamee, marii fi marabbaa wal dhageenyee, wal mariyannee, rakkoo teenya argamtillee wal gaafannee, وأمرهم شورى بينهم, wal mariyannee, maali wanni argame jennee, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا, waa adda baafannee, أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين, akkan taane bayyanootaan akka sossoonuun dhaamsa isinitti dhaamuu barbaadaa, dhaamsa abbummaadha. Hadaraa, hanga dabre malee bakka sadii afur akkan taane, waan isin moromaa jirtan san namni raggaasisaa jiru tokko isin jiru duuba. Akkasitti beekaa duuba. Jaarsa tokkootu biyya teenya taa'olii tanatti gabricha tokko fuusise gaaf tokko. Zabana gabra janiituma nama usaniituma Itoophiyaan turis nama bitattuu ture beek. Gabricha yoggaa fuusise, dur namni fuudhuu fi intalti heerumtulleen ammallee farda yaabbatanii beek. Intalallee fardarra kaayan, gurbaan fuudhulleen farda yoo gaangee yaabbata. Kana gaa gaangeen yoo fardi qophaawee, gabrichi fuudhu kun, namtichi fuusisulleen akka abbaa ta'ee, gooftaan isaa kunis wajjuma jira beek. Qaceloo dhageeffadhu waan kana. Gurbaan hoggaa farda yaabbatuun geesse, gurbaan yaabbiin beeku. Farda akkatti yaabbatan hin beeku, gama yaabbatuunis hin beeku. Farda gama eegee kanaan itti ol dhufe, gama duuba eegee kanaan fardatti dhufe du. Abbaan isaa kun ka isa fuusisuu deemu kun, gooftaan isaa kun nama hedduu aqlii qabu, hayyuudha. Waan kana namni warri soddaa mucaa farda gara maleen itti deemu kana namni biroo argee akka nun janye yoo nun komanne yoo nun saalfachiifne jee, maal jeen? Aboo, waan aadaa goote amma gamana deebi'ee asii yaabbadhuu jeen. Akka waan akki sun aadaa warra isaanii dura achiin xiqqoo ol deemanii gamanaan yaabbatan. Aboo, waan aadaa goote amma koottaa asii yaabbadhuu jedhu. Sigalee amma akkasitti gama sirrii yaabbatanitti deebise. Waan social media goone amma lafatti gad haa deebinu. Yoo wanni kun haa wal'aamanuu barbaaddan, rakkoo biroo uumuu yoo barbaaddan malee, yoo wanni kun haa wal'aanamuu barbaaddan, qilleensarraa lafatti gad haa buutu. Isin asumatti dhaaba. Ani amma maaliif akkana gootan, eenyutu akkana godhee, komii akkanaa keessallee hin jiru. Amriin islaamaa takka wal'aanamuu qabdi. Lafa gad deebitee qaamni dhimmi ilaalchisu ni jira. Qaama kana itti barreessa, itti bilbila, itti kataba, akkasitti waliin haasawaa. Namni yoo namarraa akka dhabe, yoo bakkiti cufaatti taate, yoo karaan deemsisuu dhabe, hoggasan akka amma nuti haasofnu kanatti haasawa namni. Namni hulaasi cufate hin jiru, karaan cufame hin jiru. Waan argame tokko waliif fidatanii wal mari'atu. Maaltu nama dhoorka hoo? Maal jechuu, shari'aamii suuta wal gaafatanii yoo haasawan maal qaba? Maaliif xabi'aa rabbiin nuun hin yaamin ufitti sabachiifna? وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Maaliif akka waan kana, eenyuun jee rabbiin waan kana? Tuuta hamtuu munaafiqaa takkaan jecha kana jee duuba. Hoggaa haasaan wahii itti dhufe, wanni nageenya laalchisu yoo, wanni nagaya laalchisu yoo, wanni sodaa laalchisu, wanni hawaasa laalchisu tokko hoggaatti dhufte, yeruma sanitti qilleensa irratti baasanii jee. Kun isinii mii beek, tuuta takkaan rabbi akkas jee. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Odoo silaa gama rasuulaa deebisanii waan san. Sallallahu alaihi wasallam gama qaamni dhimmi ilaalchisu. Warra taligaa hawaasa harkaa qabu silaa deebisanii, silaa warri dubbii akka gaariitti beeku akka dubbiin sun itti wal'aanamtu lafa kaayuudha dandaya. Quraanni kun akkana nu ajaja. Ani amma afaan Amiin Ibrootiin isinitti haasa'u jira. Kanumaan dura haasa'u saniin. Afaanuma saniin isinitti haasa'u jira. Amiinuma Ibroo san ka dursan ta'eetiin haasa'u jira ammas. Afaan namaatiin kan hin haasa'u jiru. Kanaafuu wanni hawaasaa anilleen akka nama tokko na dhagayama. Amriin hawaasa kiyyaa golommachuun barbaadu. Hawaasni wal moromaa ooluun fedhu, hawaasni wal afaan dhaabbatuun fedhu, waan kara amantiitiin dhufe akka waan abbaan qabnetti qilleensarra baasanii qilleensarratti azoorulleen barbaadu. Lafatti qaamni dhimmi ilaalchisu du'aata Itoophiyaan du'aata guutuu qabdi, jalarraa ilaa gubbaa ni beeytan tokko tokkoon keessan duuba. Du'aanni suni waa'ee jiru taa'ee itti mari'atee waan uummata sarraa balaaleffatuu barbaachisu balaaleffatulleedhaaf warra qophaawaa jira guutuu Oromiyaa kana keessa duuba. Kanaafuu akka afaan afaan hin taane, namni citaa mana tokkoo haamu, namni mana tokko ajjeeru citaa waliin saamuu jedhan. Kanaafuu akkanatti laallu, ija bareedan haa laallu. Isinittillee dheereysee akka dubbiin isiniin galle godhullee uf sodaadha. Gabaabdutti muummeen dubbiidha. Wanni dhiyoo qilleensarra bahee waltajjii Itoophiyaa irra deemsite sanirraa ka'ee qaama majliisa irratti, keessaa'uu dura taa'ota majliisaa maqaa kaasanii suuraa maxxansanii akka itti deemaa jiru koon rakkoo biroo dhala. Wanni kun achi deemeeti. Rakkoo sadii afur dhala ta akka itti wal dhaanan hin qabne. Kanaafuu waan kun asumatti akka dhaabbatu. Qaa'idaa amri bilma'ruuf nahyi anil munkar kana mee shuruuxa isaa laala. Isin hundi barataadhaami? Isin yoo badii san hoggaa ati moromte badiin irra badduu ka dhuftu taate, yoo badii ati moromtu tun wanni isirraa dhalatu waan hamaa ta'e, wanni isirraa dhalatu jechu beeki, bu'allee fiduu fi bu'aa fiduu dhabuumi, wanni isirraa dhalatu, wanni moromaa tanarraa dhalatu yoo waan hamaa ta'e, namni akkatti moromu laallatu qaba. Laalaa kana shuruuxa sanittis deebi'a. Qawaa'ida sanirra dhaabbadha. Ija saniin laalaa, barattoota isin nama waa barataa jiru. Amma nuti kanumaaf isin guddisuu jirra. Tanumaaf yommuu nuti isin guddisuu jirruuf akka kanaaf yam. Akkanumatti amrii islaamaa wal'aanuu deemtanii yoo isin harka buutellee amma isintu gaa ummata kana dhaaluu deema. Akkanuma wal'aantanii akkanumatti deemtanii ummata. Moo akkam jechuudha? Haa walit deebinuu, waan dabre galaanni haa fuudhuu. As booda nam tokkollee waan kana share illee godhinaa, nillee dabalinaa, achuma dhaabaa. Yoo barakaa ta'e hangi dabrillee nu gaya. Namni waan kanarra deebisaa kennuuf qophaawaa jirtanillee achuma dhaabaa. Dubbiin lafatti gad haa deebitu. Qaama dhimmi ilaalchisu ka komatamuu jira. Qaama komatamu sanitti dhiyaadha. Itti katabaa, itti bilbilaa. Maaliif wanni kun dhufe ja'a. Waan ammoo hanga maqaa namaa maxxansitanii suuraa ol baaftan san gama duubatti deebisaa. Hunda siitu anaa itu isiniin jeetan adu. Anaa isin kadhataa jira. Dhaabaa sanillee uf duuba deebisaa, haasaa achirraa gatteenyee wajji haasoyna. Abshiru, inshaallah khayriin dhabdanii, fageenyi nuti isinirraa qabnullee hin jiru yaa abbaa. Tuni amma wal shakkuu jedhamti beeki. Wallaahi yoo akki itti deemamu kun yoo isinumarraa dhugaa taate, yoo isinirraa dhugaa taate, ulamaa irraa abdii dhabuu, sheekkan biyyaa warra majliisa hoogganurraa abdii dhabuu, ulamaa'uma biyyarraa abdii dhabuu jedhama jechuu. Ilaalchi kun hamaadha beek. Ilaalchi kun hedduu hamaadha. Tuhumaa jedhaniin tuhumaa fida. Shakkuu, shakkiin taane wal shakkuu, sheekota muftii gara maleetti shakkuu fida. Shakkiin kun immoo dubbii hamaadha islaama keessatti. Silleef hamaadha. Sillee abbuma haasa'ulleef hamaadha. Ammoo aaqibaa yoo booddeen isiidha hedduu hamaa. Ulamaa fi darasaa walirratti hin amanne, ummataa fi sheekota walitti hin amanne, ka walirratti hin quufne tahaa deema. Akki kun immoo guyyaa kana kasaaraa guddaadha. Kanaafuu kana asuma dhaabnaa. Hawaasni kiyya abshiru, kanaa jechallee hin jeeqaminaa. Waan guyyaa magaalaa bade guyyuma magaalaa wal'aanan jechuufin asirra dubbadhe malee. Silaa tokko tokkoon ijoollota kana, namoota kana telefoona fudhadhee itti dawwalee dhaabbadhaa jechuullee numa ta'a beek. Akkana jechuullee ni ta'a. Dhaabbadhaa, waan kana dhiisaa. Waan hin amma asirratti haasawe kana tokko tokkoon namatti dawwalee haasa'ullee numa malaa beek. Ammoo waan duruu miidiyaa irratti bahe, kan namni biroo deebisaatti kennuuf qophaa'u jiru, yoon ol baaneet ol baheetuma dhaabe malee, waliin dhaabne malee, hasaassiin faayidaan qabdu waan juufin rakkadhee malee, sila asirra taa'illee amma waan san akka rakkoo godhee haasawee ummata keenya qalbii isaanii booreessu, qalbii namaa jeequ, saboo sheekutiin gaa duraanuu akkanaa wal dhabu kaate akka je'amullee hin barbaadu beeki'an. Haqiiqaa yoo feete hin barbaadu an akkasan. Haa ta'u, waan magaalatti bade akka godhan hin jiru jechuutu dirqiitu na dubbise, akkasin naa fudhadhaatu. Dirqiitu na dubbise. Kanaafuu akkasuma laallee haa sirreessinuu isiniin ja'a. Tiyyatanallee gara malee fudhattanii akka malee hin ta'inaa. Tanagaa akka malee fudhattan jechuun aqliin teessan hin jirtu jechuu agarsiisa. Akkasi beekaa duuba. Ani amma waan silaa ju'uu isiniin qabu hunda asirratti ju'uun naaf hin fakkaatu. Waan silaa isin hubachiisuu qabullee haqiiqaa isiidha asirratti ol baasee ju'ulleen xiqqishoo ni beeytan gaa, miidiyaan keenya qofaami, nama hedduutu hordofaa. Kanaafuu lafa jalaan suuta wal agarraa, walitti dhufnaa. Anuu silaa isinuu bira dhufa, waan hafu inshaallah waluma agarraa yoo Rabbi fedhe. Yogga naan lolatuu eeggatanis ogguma san naan lolattan, na komatuu eeggatanis ogguma san na komattan, na garafatuu eeggatan illee ogguma san na garafattanii. Amma immoo waan an jee kana akkanumaan naa qeebalaa inshaallah. Akkanumaan.